Oloftanii ni gartanii groups irratti dhoftanii amma kan hayyameefi jiru nama hundaa jechuudha. Namoota an beeku kan hin beekne jinni insi hundaa yoo lakkoofsa qabaatan groupii keessa nagalchan jechuudha. Kallattiin my contacts jedhu kan lammataa rakkaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu hordoftoota kabajamoo jaalatamoo. Nageenya kan kan jaalaf kabajaa iddoo isin jirtan isin kabajaa kan daawwachaa turtan Musloo Tub. Warroota yeroo tokko channel tokko barata channel kana subscribe godha maamila ta'a. Aras waan irratti walitti deebinu. Namoota adda addaa WhatsApp keessa group keessa galchuun isin jeequ ni jiran jechuudha. Namootaan isin hin beekne lakkoofsa keessan bakka arganii argatanii tuman groupii WhatsApp keessa hayyama keessan ala isin galchan jechuudha. Arra booda hayyama keessan alatti groupii jala galuun hin jiru jechuudha. Namoota adda addaa kan lakkoofsa keessan save hin qabne kan isin hin beekne groupii keessa isin galchuu hin danda'amu. Namoota isin lakkoofsa save godhatanii isin beektan qofa groupii keessa isin galchuu danda'a jechuudha. Arraan tana rakkoo nama argeef lakkoofsa keessan fuudhee groupii jala isin galchuu furmaata argatee jirti. Akkami akka jedhu kallattiin isin irraa isin garsiisa na faana tura. Walitti deebinee jirra. Amma egaa walitti deebinee kallattiin maan WhatsAppii keenya seenna. WhatsAppii keessa seentanii yeroo raabatan tuqaa sadiin gamana ni gartanii asirra cuqaaftanii yeroo tuqaa sadii dhooftanii irraa baatan kallattii settingii filattanii settingii filattanii yeroo raabatan accountii ni gartanii privacy as jechuudha. Yeroo as galtan kallattiin oloftanii ni gartanii groups irratti dhooftanii amma kan hayyameefi jiru nama hundaa jechuudha. Namoota an beeku kan hin beekne jinni insi hundaa yoo lakkoofsa qabaatan groupii keessa nagalchan jechuudha. Kallattiin my contacts jedhu kan lammataa rakkaan jechuudha. Lakkoofsa nu save qabnu ayyabbaa beeknu ganama hin beekne save hin godhannu isa qofatu groupii irra nu galchuu danda'a jechuudha. Ammaan tan nuti kan irra galfannu my contacts irra kaa'anna jechuudha. Kallattiin irraa deebina. Qophii irraa kana fakkaata. WhatsAppii karaa kanaan namoota adda addaa groupii isin jeqan irra kaa'adhaan jecha. Haa qophii kana fakkaatu waliin deemtu nagaan nuuf tura.